Ashama akkam jirtu daawwattoota keenya kun miidiyaa walabaa uummataa saatalaayit televezyiinii Itoophiyaati. Oduu galgala kanaa kan isin biraan ga'u ana Addis Abbaati. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed miidiyaa Plus of Africa jedhu guyyaarraa eegalsaniiru. Yaadii dalatee. Ministeerri muummee Federii Dr. Abiy Ahmed miidiyaa Pulse of African hojii eegalchiisanii jiru. Dr. Abiy Ahmed hojii eegalchiisuu miidiyaa kana ilaalchisuun ergaa gama miidiyaa hawaasummaa isaaniin dabarsaniin miidiyaan Pulse of Africa hojii eegaluun hojii maqaa yara Afrikaa dhiyaatu dhaaburraa darbee seenessi keenya hojii ofii keenyan qajeelchuu cimsuuf tarkaaffii faayidaa qabeessadha jedhanii jiru. Afrikaan qabeenya kuufama hedduu fi bal'aa yoo qabaatullee yeroo hedduu gadaantuu fi dandeettii akka hin qabnetti ibsamaa turuu himanii jiru. Kanarraa ka'uun xiqqaa ta'us garuu hiika olaanaa jalqabbiin miidiyaa Pulse of Africa yeroowwan itti aanan keessatti miidiyaa adda dureetti daandiin ittiin guddatu faayidaa kan qabaatudha jedhanii jiru. Afrikaan giddugala indaastirii fi hirmaattuu dhimmoota idila addunyaa ijoo daandii ta'erra haala shakkii hin qabneen imalaa jiraachuu kan kaasan Dr. Abiy Ahmed hundeeffamni Pulse of Africa tarkaaffii fuuldura mul'achuu ta'us eeranii jiru. Bu'uura sagalee Afrikaa bal'inaa fi ciminaan waltajjii addunyaa irratti dhageessisuu ta'us dubbatanii jiru. Itoophiyaan xiyyaarota waraanaa SU-35 Raashiyaarraa fudhachuudhaaf waliigaluu sanadoonni miliqanii ba'an akka agarsiisan himamee jira. Yaadii dalatee dabalata qaba. Itoophiyaan xiyyaarota waraanaa Su-35 Raashiyaa irraa fudhachuu fi waliigaluu sanadoonni miliqanii ba'an agarsiisaa jiru. Itoophiyaan xiyyaarota waraanaa sadarkaa olaanaa qilleensa fi lafarratti qoolachuu danda'u Su-35 Raashiyaa irraa fudhachuu waliigaltee mallatteessuu sanadoonni garee buutota Black Mirroriin ba'ee onkolleessa 3 fuula intarneetaa irratti mul'ise ni agarsiisa. Sanadiin miliqee ba'e faayilota keessoo dhaabbata waraana Raashiyaa Rostek dhaabbata meeshaalee waraanaa oomishuu fi alatti ergu 300 ol qabaachuu fi odeeffannoowwan dabalataa kanneen akka gatii meeshaalee waraanaa fi yoom alatti ergamuu fi akka karoorfaman ibsu ofirraa qabaachuunis ibsamee jira. Biyyoonni xiyyaara waraanaa Raashiyaa irraa fudhatan lakkoofsi adda akka kennamuuf kan ibse sanadichi kanaanis 231 jechuun Itoophiyaa 364 fi 012 jechuun dura duuban Iraanii fi Aljeeriyaa ta'uu eeree jira. Iraan xiyyaarota waraanaa Su-35 48 ajajachuu kan eere sanadichi Aljeeriyaan gama isheen Su-57 12 ajajachuu eeree jira. Waliigalteen kun hariiroo tumsa waraanaa Itoophiyaa fi Raashiyaa cimaa dhufuu akka agarsiisus himamee jira. Abukaatonni seeraa isaanii olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti baachaa turan cimee itti fufuu akka qabu himameera. Yaa'ii waldaa abukaatota seeraa federaalaa guyyaarraa gaggeeffameera. Yaa'icha irratti seerri ittiin bulmaataa waldichaa dhiyaachuun sagalee guutuun mirkanaa'ee jira. Daawwatu kana akka ta'an dhiyaata. Abukaatonni seeraa isaanii olaantummaa seeraa kabachiisuu keessatti baachaa turan cimee itti fufuu akka qabu himame. Yaa'iin waggaa waldaa abukaatota seeraa federaalaa Itoophiyaa marsaa sadaffaa guyyaarraa gaggeeffameera. Yaa'icha irratti seerri ittiin bulmaataa waldichaa dhiyaachuun sagalee guutuun mirkanaa'ee jira. Waldaan abukaatota seeraa federaalaa Itoophiyaa erga hundaa'ee waggoota 3 lakkoofsuu himamee jira. Yaa'ii isaa marsaa sadaffaa taa'een gabaasni waggaa dhiyaachuun marii bal'aa taasiseera. Yaa'ii guyyaarraa irratti seerri ittiin bulmaataa waldichaa dhiyaachuun marii bal'aa taasisanii booda sagalee guutuun mirkaneessaniiru. Pirezidaantiin waldaa abukaatota seeraa Afrikaa fi hojii gaggeessaan waldaa abukaatota seeraa federaalaa Itoophiyaa obbo Teediroos Geetaachoo akka himanitti waldaa abukaatota seeraa federaalaa rakkoo hedduu kan qabu akka ture gaaffii dhalootaa hedduu kan of keessa ture ta'uu kaasaniiru. Bara 2014 irraa eegalee waldichi kan hundaa'e ta'uu eeruun waldichi waggoota 3 darban keessatti haldureewwan hunda xumuruun hojii guddaa hojjechaa turuu kaaseeru. Waldichi yeroo ammaa kana miseensota 7,000 ol kan of keessatti qabu ta'uu dubbataniiru. Waldichi erga hundaa'e kaasee olaantummaa seeraa kabachiisuu fi galteewwan seeraa seerota bahaniif kennuu biroo irratti hirmaachaa akka tures kaasanii jiru. Miseensaa fi koreen olaanaa waldichaa kan ta'an abukaatota seeraa Kadir Bulloo akka himanitti batichi seera irratti kan hundaa'e hojjetu ta'uu dubbatanii jiru. Dhaabbanni kun wanti dalagu seera irratti kaayyoon kennallee maali? Seerri yoo bahu biyya tokko keessatti hojiirra ooluu qabaataadha.
qaamni seera baasullee raawwachiisullee seera kabajuu qabaadha. Kaayyoon keenya maali? Seerri kabajamee mirgi namaa akkaataa seerri jedhuun bakka haa ga'udha. Kun maaliif goona biyyattiin takka guddatte ka jedhamtu yoo seeraan hoogganamte qofaadha. Seera ammoo ka hoogganu nama seera barateedha. Kanaafuu kana bakkaan ga'uu fi waldaan akka kennaa kuni kan akka federaalaa kun baay'ee barbaachisaadha. Guddinni isaa biyyaaf fakkeenyaaf biyyattii tuni gara fuula addunyaa deemaa jirti. Yoo deemtu guddina kana biyya alaa irratti hundaa'a seerarra hundaa'a. Seerarra yoo hundaa'u ammoo nama seeraa barbaada. Nama seeraa ammoo seera baratee guunnaan nama beekumsaaf itti gaafatamummaa qabu fi kaayyoo isaanii bakka waan barbaadaniif kanaaf ammoo dhaabbanni akkanaa jabaatuun barbaachisaadha. Kaayyoon kennallee haala kamiin miseensonni kun dirqama seeraan irra kaa'ame kan bakkaan gan ka jedhu bakkaan gahuuf dhaabbanni kun kan socho'u. Qaamni bulchiinsaa kanaan duratti sababa seera wallaalurraa kan ka'e to'atu seeraa irratti badii geessaa akka turan yaadachiisaniiru. Amma asiin dura fakkeenyaaf ogeessa seeraa irratti qaamni wallaalarraa akka ka'een qaamni bulchiinsaa rakkoo adda addaa irra uumaa ture. Rakkoon kun maali? Namni marti seera yeroo takkaan hin hubatu. Kun wallaalarraa akka ka'een fakkeenyaaf qaamni bulchiinsaa tokko ogeessa seeraa tokko kan dalagu jechaan namni balleessaan hin qabne hin jiru jechuu kiyyaa miti. Garuu namuma seera kabachiisee isaan jedhan san harka dideef qofa seeraan ala mirga isaanii sarbuutu jiraata. Waa hedduu ture. Kanaafuu amma adeemsa mootummaa waliin godhameen yookaan beekumsa awareness amma uumame kanaan karaa dhaabbata kanaatiin dhiibbaan akkanatti ogeessa seeraa irratti uumamu akka xiqqaatu godhamee jiraadha. Kun fafotti waan itti fufunatti fakkaata kana. Akka abukaatoon seeraa Kadir jedhanitti seera kabachuun mootummaa biyya bulchuu irraa dursa kan eegamu ta'uu eeruun kun immoo sirnaan olaantummaa seeraa kabajamuu akka danda'u himanii jiru. Ulfaadhaa kanarratti ogeessi dhaabbanni kennaa kuni maarra hundaa keessattuu seera kabajuun eessaa ka'a jennaan mootummaa biyya bulchuu irraa ka'a. Yoo mootummaan biyya bulchuu seera kabachiisuuf seeraan buluuf kutannoo qabaate seerri biyya keessatti hin jabaata hin dagaaga. Fakkeenyaaf amma hannatu jira waa hedduutu dhageetta. Kana balleessuu maal barbaachisaa biyya tana keessatti political commitment waan jedhamtu jira. Kutannoon siyaasaa bakka jirutti biyya takka keessatti rakkoon hin hiikamne hin jiru. Garuu nu akka jabaannu illee barbaade seerri illee akka jabaatu barbaade mootummaan kutannoo seera jabeessuuf inni mataa isaatu seera kabajuu qabaata. Seerri akka kabajamu immoo irratti hojjechuu qaba. Kana maaliin hojjeta? Qaama isaa kajelaa to'achuudhaan. Maaliif maqaan kabadaa jiru kaballeessu nama gadiiti. Kabadu immoo akka biyyaatti maqaan. Kana immoo maal godhu qaba? Isa to'achuu qabaata. Yoo to'ate seeraan kabulu taate irree uleetiin duduun taate irree mataatiin irree seeraati yoo biyyattiin kabultu taate gara addunyaa deemuu dandeenya. Addunyaa yoom nu dhageetti? Yoo nu nama seera kabajnu taateedha. Yoo nama seera kabajnu taate ammoo fakkeenyaaf namtichi asiin dura seera balleessu tokko waan fedhe inni gaafateef inni nu kamaal ta'e waan seeraa gaafataa namaan jenna. Kanaafuu biyyattiin durumaanuu ka aadaa seeraan buluu keessattuu qaamni bulchiinsaa kun dagaaguu qabaata. Yoo kana taate gaafiin nu gaafannu addunyaa biratti illee itti gaafatama guddaa akka argatu abdiin qaba. Hooggantoonni garee hidhattoota Jaanjawiid Suudaanii yakka mirga namummaa lammiilee dhiibuun Daarfuritti raawwachuun mana murtii akka idil addunyaatti dhaddacha kaleessa taa'een ifoomsee jira. Yaarii dadatee dabalata qaba. Hoogganaan garee hidhattoota Jaanjawiid Suudaan Ali Mohammed Ali Abdul Rahman yakka mirga namummaa lammiilee dhiibuu Daarfuritti raawwachuu manni murtii akka idil addunyaa ICC dhaddacha kaleessa taa'een ifoomsee jira. Akka gabaasaaleen agarsiisanitti yoo ta'e gareen hidhattoota yakka cimaa kana raawwate haleellaa gaara jabeenya Daarfuritti lammiilee nageenya irratti xiyyeeffateen ta'uu ibsamee jira. Hoogganaan hidhattoota Ali Mohammed Ali Abdul Rahman yookaan maqaa hidhannoo Ali Kushaayib yakka gudeeddi ajjechaa fi hidhanii dararu ji'a gayyaa bara 2003 hanga eebila bara 2004 jidduutti raawwate jedha manni murtii yakka idil addunyaa isiisini. Abbootiin murtii shakkii tokko malee yakka gabaasame raawwachuu Ali Kushaayib itti amananii jiru jechuun pirezidaantiin mana murtii yakka idil addunyaa Joona Koornare kan dubbatanii.
inquire.net joonaa obeeffachuun akka gabaasetti yoo ta'e murtiin yeroo dhiyootti himanni yakka idil addunyaa kun raawwachuu isaa fi baatii sadaasa dhufu 17 hanga 21 erga dhagameen booda murtiin kennama jedhamee jira. Himatamaan yeroo tokko namoota 50 konkolaataan erga fe'een booda dararrii guddaa irratti raawwachuun ragaa sobaa akka bahan erga godheen booda hidhattoonni rasaasa itti roobsanii akka ajjeesanii fixanii godheeraa himanni jedhu dhiyaachuudha kan dhagahame. Ali Muhammad Ali Abdul Rahman yookaan maqaa hidhannoo Ali Kuushaay ajaja kennu qofa osoo hin taane ofilleetti darbee yakka hamaa lammiilee irratti raawwachuu isaa fi ragaan walitti qabame akka agarsiisu pirezidaantiin mana murtii akka idil addunyaa himanii jiru. Abdul Rahman miseensa hoogganaa garee fixaa Jaanjaawudi jedhamuuti. Gareen Jaanjaawudi yakka waraanaa raawwachuun beekama. Ga'eessi waggaa 76 ani yakka jettan hin raawwanne dogongoraan na himatanii ani Ali Kuushaay miti nama isin jettan kana ani hin beeku yakka ittiin na himatan kanas waan beeku hin qabu jedhee ofirraa dhoorguu yaaleera jedhamee jira. Manni murtii garuu ragaa quubsaa itti argatee jira. Namtichi himatame isuma yakka hamaa lammiilee irratti raawwate Ali Kuushaay nama jedhamu jette Joonaa Koornar. Abdul Rahman bara 2020 keessa gara Riippaabilika Jiddugala Afrikaatti kooluu galtee ture boodarraa jechaa sodaatee harka kennate malee jedhamee jira. Akka dhaabbanni biyyoota gamtoomanii gabaasetti walitti bu'iinsa Daarfuuriin wal qabate namoonni 300,000 ajjeefamanii kana hafan miliyoonni 2.5 qe'eef qabeenya isaaniirraa buqqa'aniitoo jiru. Egaa hordoftoota keenya oduu isaatiin akka qabannee asumarratti goolabnee jirra. Halkan gaarii.